Wallahi siin jaja akkaman. Akkasuma anuun arrabsitee dilii fudhattee waa meeqa invest gootee na laalu jirtu, obboleessa kiyya. Wallahi billahi. Guyyaa qiyaamallee ni gubatta, addunyatti illee akkasuma. Addunyaan maallaqa kee gubdee akhiraa lubbuu ta'e gubachuu ta'e sana jala teessee. Arrabsuun erga sirraa lola ijoollee akka ta'e xixiqqoo bira dhaqee arrabsiita, wal wajjin kofliiti ilaali, maallaqa kee bakka gaarii baasi, bakka diinii baasi yoo feete. Ana amma ulamaa'ee ta'eetiin siimu jira, na jala taa'uu jirta. Na jaalattee na jala taa'uu jirta, funyoo qurquritti akkanatti si fidee si ilaalchisu jirani. Jabina kiyyaan akkana fidee saaphisi godhee si ilaalchisu jira, na laali jee. Ana amma qonna laali si jee mana kiyya banadheen taa'u jira. Sii deemaa nan dhufu. Kafalattee na laalu jiru. Obboleessa kiyya ana moo sii dogoggora qabu sii. Na arrabsuu, aadaa arrabsuu akkamitti? Na arrabsitee dilii irratti oofu jirta ammas. Wallahi ban dhuguma, wallahi na ajaa'ibsee nam tokko tokko sammuun qabu. Akkasitti barana wal taajjabnee jirra, garuu an akka kiyyatti wanni baradhe yoo jiraate amma miidiyaa kanarraa dubbiin Jawaartuu wayii na barsiiste. An duraanuu beeytudha haga takka, alhamdulillah, hedduu nama sammuu qaburraa. Maalin baradhe ni beeyta? Duraanis gandummaan jaaladhu, gosummaan jaaladhu, akka kana caalaa fooyyeenaa akka dura godha. Maaliif abbaan fedhe wal qalee wal salee akkan hin seenne na godhe. Maaliif jecha ni beeyta? An amma ijoollee Harargeetii butameetiin dheengadda jechisan jee. Har'a warri kuulleen haa ajjeefamtu, haa qalamtu naan jechaa jiru ijoollee Harargeeti. Ijoollee Arsii na tuquutti hin jirtu. Wallaahi billahi. Maqaa Rabbii. Waan feetan jaa. Laal, amma dhuga abbaa badii qabu badii itti muruun dirqama. Dirqama hawaasaati kun. Garuu immoo kahiiraan akkas jeef intalti akka tiyyaa feemasni akka tiyyaa haati faateedha. Maal naan jette? Ijoolleen Harargeete. Ijoolleen Harargeedha. Ijoolleen Harargee Arsii irraa dhorkuu dhiisi dhalchuu hin danda'an jette. Meeshaan isaanii kaatu jechuudha. Naan jennaanin erga akkas taate deemaa mana kiyya fidaa qalaa agarsiisaan jeen kaa. Bar miira keessa galeetiin jee bara ijoollee Harargee irraa hin butamee bara. Garuu wanti sun dogoggora. Osoo isiin gaafa san ragaxxellee dubbachuu hin qabu ture. Silaa akka ammaa kana taate. Kanaafuu ani akka kiyyatti kana booda osoo ijoolleen Arsii Harargee saltee qalte hin dubbadhu, dhugaa Rabbii. Waa wal salani minaa gabbaa jedhe haa wal gudeedanii yoo barbaadde maaltu na galche, an maal maal Oromooti an. An shanyii Firoownaati habiibii, tana booda. Kuullee Firownaa jedhin takka shanyii afaan Firownaatiin baafadha, afaan Masriitiin. Maqaa Rabbii. An wala Harargee, wala Arsii, wala Jimma tokko hin beeku tana boodan. An Oromoo miti. Kan baataadha yoon fedhe. Amani, wallahi billahi. An ummatuma akkana kaddaatanyaa. Kaddaatanyaa ma nama waa nama kaddu tokko maal jedhaniin afaan Arabitti? Maal jedhaniin? Maal jedhaniin? Hamzaaji malaata naalaabuu. Naati libdaa. Wuta akkas. Dheera jalaase. Malaataa kuduraa beeyse. Amataa hudduu fakkaatu. Bayi. Digaltee? An kana booda amma gisee akkana jee wanni dalage sirriidha. Uleen irraa isheenoo ta'e jettan. Likkii galchettan. Juwaar ulee qabaatee nan tumne. Juwaar ulee qabaatee nan tumne. Nan qabsiisne, waan akkas nan goone. Kalaas an duraanis keessa hin jiru na beektan. Arrallee hin jaaladhu, borullee hin jaaladhu. Kalellee hin jaalanne waan kanaan. Nama sin sodaadhu, Juwaara sodaadhu. Rabbii tokkicha qofa nama sodaatu irraa. Nama hagan takka akka misgaala zarraa addunyaa kanarra wanni sodaachisu hin jirre keessaa. Hin sodaadhu waan kana, waan sodaadhu. Sodaadheetii miti, an sodaadheen du'u. Falmachaan du'a. Wallaahi billahi. Garuu immoo har'a booda Oromoo waan jettan natti ilaal. An Oromoon beeku, Oromoo nan beekinaa, Rabbitti isin qabe, an Oromoon fadhu. An Oromoo waan jedhamu wala Shawaa taate wala Wallagga taate an isin hin beeku, nan beekinaa. Wallaahi an isin hin beeku. An Firoonaan adeera abbaa kiyyaati. Adeera kiyya. Adeera kiyya Firoonaan. An sanyii Firoonaati. An Oromoo miti. Karaa gabaabaa Arsiin dhageenye, Walloon beeku, Jimman beeku, Harargeen beeku. Karaa gabaabaa. Alabbaa isii Harargeen tami, Harargeen tami, Harargeen. An Harargumaa dhagaheen beeku, wallahi laazii. Harargee waan jaamu dhagahuuf illee hin fadhu, nillee dhagahu, Arsii waan jaamu. Tokko hin beeku. Hawaasa kiyya dhiifama gaafachuu barbaannaan nin gaafadha. Kana achi immoo iyyuu fi minaa. Achi cinqiin beeku ani. Xabi'aa tiyya kun. An osoo addunyaan tun guutuun naa lolteef duuban deemu xabi'aa baate. Samaan taatan! Mataa maal dhukkubsa jedhe? اه صح، اعترفي يا سارة. Ewa. Hoi, maa jecha haasawaa na haasawaan fadhu. Laa badiin qabu. Hayi. Mataa seeraa. Hayi. Namaa kan wii seera. Dhaggeeffadhu ani. Akkasitti badii dhiifama gaafachuu gaanyee miti. Hawaasa keetirra abbaan fedhe hawaasa keetirra guddatu. Beekaan feete, hayyuun feete, abbaan fedhu haga fedhu sammuu qabaate hawaasa fi biran kutu. Dhiifama gaafadhaa gabbaadha. Ilmaan sharmuutaa gabbaa dhiifama gaafadhaa. Warri balleessanii fi beekan. Hangama kiyyaan guruppii takka keessa jiru, waan takka keessa jiru, dogoggora afaaniiti. San dhiifama gaafachuu hin danda'a. Gaafa sun dhiifama gaafadhee dhiifamni lama hin jiru. Ammoo inni babbaalantas hin qabu. Ammoo kanarratti wanni jechuu barbaadu maali? Dubbii har'a akkuma tokkotti naasa'u jira. Rifachuu kan si godhe naan jeena. Nama asii achi ichi wacee sammuu xiyyan haataa jira. Kanaafuu ani nama sodaatee du'u miti. Hidhaa taati wala maal taati, I don't care, nama sana himte. Nama osoo addunyaan tun guutuun kun olaa dubbii asirraa dubbii sana barbaadaa jira. Reefu kana asirratti hin dhaabii waan taateef addunyaan tun guutuun osoo naan lolte nama sodaatu miti. Nama akkaan hin beekan soduma rabbiin na keessatti hin qaleene wanni hin tumaminiif isaa. Wallahi billahi. An takkaa dhaladhee aga dhagee guyyaa tokko na garafanii hin beeku. Takkaa haati tiyya na garaftee hin beektu. Wallahi laazi. Takkaa jireenya kiyya keessatti haati tiyya na dhooytee hin beeku. Kanaafis sodaan beeyne isaa waa sodaadhu wallahi. Inuma waa sodaadhu ani. Wanni jechuu fedhes adiin jaa, wanni dhiisuu fedhes adiin jaa. Bakka akkas nama hamachuu hin beeku, dura ifa kanatti dura dura naasawa. Kanaafuu ijoolleen takka takka amma guddisaa baddu takka takka jira, ilmoo ragatanii guddisan akkanatti jettee fincaa furrii yaastu, fakkeenyaaf takka saafii sanfaa, akka hamachuun illee sanfaa, an akkas hin barbaadu. An nama sanii miti. Wanni godhe dhiifama gaafachuu dhiifamni hin gaafadha, wanni ta'uu qabu ta'uu qaba, lolu loluu qaba, dhiisuu dhiisuu qaba, akkasitti beeka. Ani garuu akka arra booda akka kiyyatti ani waan takka qofaan baradhe. Waan takka. Ara gurbaa eessaa biraa haasaa silaa Oromoo wajjin teessi miti. Laal si galtee maal seetanii? Maal irratti isin dhaabe? Dubbii maal irratti isin dhaabe? Dubbii asiin hatan qalbiiti wallaahi harmallaan na bira jira. Dullatti warri jettan dulloomina kiyyarra rakkate, obboleessa kiyya siitu maraataadha ka dullatti jala taa'u. Ati kafalattee ka dullatti jala teessu maraataadha moo fayyaa, obboleessa kiyya? Ka dullatti abdii ka dullatti naan jiru kuni ati amma hiriyaa ta'e dhabdee dullatti jala taa'u jirta. Ana moo sirra fokkotaa mee rabbii si mudaadhu. Ati dullatti naan jechaa naan rabsa.